Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota hordoftoota keenya shama akkam jirtan bakkuma jirtan nageenyi rabbi isin bira haa jiraatu jecha yaaboo haala hamaa harkaan qaba. Sanii fi lallaafannee kun guyyaa meeqa isinirraa maqanii jirra haalli nu qabate haala jabaa du'aa nu godhaa isin jenna. Akka keessa jirru lallaa numaaf rabbumaatu beeka inshaallah. Kanaaf du'aa'ii nu godhaa du'aa'ii nu godhaa mee inshaallah fayyaan tunis faaya waan hunda keessattuu rabbi fayyaa isin haa dhiisu inshaallah du'aa'ii nu godhaa isiniin jaa waa hedduu waan asirra dubbadhu hin qabu taan sichi dubbachuuf hin deema jechuu kiyya yoo anu danda'e amma sagaleen maqaamtee jirti haala malee keessaan jira inshaallah waan jiruun bal'inaan isinii dhufnaa kanaafuu viidiyoo hanga xiqqaa kan isin maree isin erguudhaaf gartee dirqame haaluma keessa jirru inshaallah amma deemsarra jirra waan hedduu nu qabatee dhukkubbii fayyaa waa meeqa keessa jirra nu hordofaa isin hin jenna.